Ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota yuutuubii Yaasiin Dubbaa. Har'allee aappii haaraa takka qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Aappiin sun Whiteboard jedhamti. Whiteboard iddoon nuti argannu Microsoft Store kana keessa arganna. Microsoft Store kana keessa arganna. Akkuma isa keessa seenneetiin hin jenneen Whiteboard jennee itti barreessina. Kama gubbarra jiru kana Microsoft Whiteboard app kan jedhu kana suma daawunlood goona. Aappiin kun tola wanni isin kafaltan hin jiru. Meeggabaayitii 53 akkana baay'ee xiqqoodha. Garuu baay'ee nama fayyaddi. Warroonni keessattuu waan garaagaraa qabatu barbaadan yaada garaagaraa qabdan warroonni odoo karaa deemtanii waan qabatu barbaadan Whiteboardiin baay'ee nama fayyaddi. Baay'ee aappii gaariidha jedhee waan itti amaneef wajjin ilaalla. Akkuma aappichi nu bu'eetiin hin jedheen aappichaan banna. Accept jennaan. Okay. Aappiin yeroo jalqabaaf yoo isin bantan akkana fakkaata. Aappiin fakkeenyaaf wantoota jala kana jiran mallattoo qalamaa tekstiidha. Nootii waan yaada garaagaraa bakka itti qabattanidha. Kun immoo wantoota fakkiidhaan kaafattanii yookaan immoo footoo wanni keessan keessaa qabdan asirra dabarfachuu dandeettanii. Kun immoo dokumentoota garaagaraa fakkeenyaaf amma mallattoo qalamaa kanarra yoo dhoofnu qalamoonni halluu garaagaraatiin nu dhufan haga laaphisiin bahutti nu dhufan jechuudha asirratti. Hayituu yookaan laaphisiin haga bahutti asirratti nu baane kanneen keessaa wantoota barbaanne yoo barreessuu barbaanne halluu as keessa bifa qal'aa furdifnee barreessuu akkasitti akka nu tolutti halloota bifa hedduudhaan jijjiirreetiin barreessuu dandeenya. Yoo barbaanne gurraachi yoo barbaanne bifa hedduudhaan gurraacha fakkeenyaaf asirraa diimatti yoo jijjiiruu barbaade halluu diimaa kanarra dhoofneetumaan akkaataa barbaannetti bifa nu barbaanneen asirratti itti fayyadamuu dandeenya. Asirraa immoo mallattoo sarartuu tana yoo waa tokko fakkeenyaaf waan akka herreega haa ta'u wantoota garaagaraa asirratti kaafneetiin itti fayyadamuu barbaanne mallattoo sarartuu tanaan akka barbaannetti asii achi joorsifannee akkuma sarartuu noormaaliitti itti fayyadamuu dandeenya. Maawuzii keenya bichaa quba mirgaatiin gadi qabne maawuzii jidduu jirtu ofitti as harkifne. Wanni digiriin garaa keessa jirtu kun zooruu jalqaba. Digirii meeqarratti akka isin barbaaddan jijjiiruu dandeettan. Fakkeenyaaf digirii 90 yoo ta'u taate digirii 90 irra deeffattanii akka qajeelee ol dhaabatuuf sararuu dandeettan. Digirii 90 fakkeenyaaf kana amma digirii 90 bifa kanaan akka barbaannetti sararuu dandeenya jechuudha. Haga barbaanne digirii haga barbaanne irratti deebifneetiin jechuudha. Akka barbaannetti zoorsifneetiin sararuu dandeenya. Kana immoo wantoota sararre kana duuba deebisuu dandeenya. Deeffatullee dandeenya yoo haqneetiin jenna. Sarartuu akkana asirra ol baate tana sarartumarra gadhoofneetuma waa hundaayyuu waanuma sanirra gadhoofne yoo jenne gaddeebi'a hin ba'a. Akkanuma achumarra gadhoofne jalaa gaddeebi'a yoo waan biraa isii hojjetu barbaanne. Laaphisii yookaan immoo wanni tanallee yoo itti fayyadamuu barbaanne hayituu tana akkanuma fudhanneetuma haga barbaanne san irraa haquu dandeenya jechuudha. Haguma haquu barbaanne yoo guutuu isaallee haquu barbaanne mallattoo wanni tanaan kompileetii isaa ofirraa deebifneetiin haquu dandeenya. Deeffatullee dandeenya jechuudha. Laaphisiillee fayyadamuu dandeenya. Kun waan baay'ee dansaadha. Waan baay'ee namatti toludha. Bifa barbaadanii akkaataa barbaadanitti itti fayyadamuu dandeettan. Inni biraa immoo tekstii fakkeenyaaf yaada barbaanne yoo asii akka guuttatu barreessineetiin guuttatu barbaanne taate kun tekstiidha. Fakkeenyaaf tekstii kana barreesse yeroo akkanatti yoo dhiyeesse xiqqoo isiinaatti hin tolu waan gubbamarra taa'eef
namatti hin tolu. Isaan immoo akka bareedaa godhanii jiranii mallattoo isaantu tana tekstii kana akka waraqaatitti akkaataa nuti fayyadamnutti asirratti waraqaa kanarratti barreessuu dandeenya. Yoo gadhoofnetti hin jenne waraqaa kana immoo bifa barbaanneen addaan qooduu dandeenya. Kana immoo waraqicha kana halluu barbaanneen nutu kaa'ata. Akkaataa nutti toleen jechuudha. Fakkeenyaaf asirra akka argaatti hin jiru haquu dandeenya. Diileet dokumentii biraa asitti koppii godhuu dandeenya. Bifa halluu isaa jijjiiruu dandeenya. Bakka nu jaalannu wayii kaa'uu dandeenya. Wanni kana immoo yoo kan duraan barreessinee kan jennu taate yoo jidduu guyyaa biraatti deebi'uu barbaanne taate itti deebi'ee akkaataa barbaannetti hojjetuu dandeenya. Fakkeenyaaf kana bifa boora kanaan yoo dhiise kan biraa immoo asitti bifa biraa boora waan wal fakkaatuuf dokumentiin wal fakkaata jedheetiin akka guyyaa biraan yala wal jala hin banne halluu yoo jiru fakkeenyaaf asirra magariisa kana fudhadha. Magariisa kanarratti immoo mallattoo qalamaa yookaan iskibirtoota fakkaatu tanarra dhoofta. Waan barbaanne jennee itti barreessuu dandeenya jechuudha. Ka dokumentii kana fakkaata. Ka itti aanu immoo waan nu laayibararii yookaan imeejii kompiitara keenya keessaa qabnu wantoota footoo kaafneet hin jenne intarneetarraa haa ta'u telefoona keenyaan haa ta'u footoo kaafnee kompiitara keenya keessa jiru asirra dabarfachuu dandeenya. Akkuma irra gadhoofne gara kompiitara daataa kompiitara keenyaa nu dabarsa. Achirra immoo daataadhaan keenya seeneetiin asirra dabarsuu dandeenya jechuudha. Kan itti aanu immoo dokumentiidha. Dokumenta kanneen warroota PDF'dhaan ta'an, Wordii, PowerPoint'dhaan ta'an, liistiidhaan garaagaraa kan ol kaanneetiin hin jenne sanniin kompiitara keenya keessaa fuunee asitti iddoo nu tolitti kaa'uu dandeenya. Kun waan baay'ee gaariidha jedheetiin isinii qabadhee dhiyaadhee yoo isinitti toleetiin hin jedhe laayik sheerii godhaa. Yaadallee yoo qabaattaniitiin hin jettan as jalatti koomentiidhaan naa kaayaa. Haga danda'uun isinii deebisa. Kana fakkaata barnoonni har'aa turtii gaarii isiniin jedha. Nagaatti.